Akkam jirtu kabajamoo daawwattoota keenya yeroo ammaa kana kan argamnu istuudiyoo keenya kan yeroodha Red Foxitti. Kan argamneefis dhibee koronaa kanaan wal qabatee akkasumas talaallii yeroo ammaa kana kennamaa jiru irratti keessummoota sadii qabanneetiin dhiyaannee jiru jechuudha. As gama dhumaatti kan argaman Dr. Obsaa Hassan dura taa'aa hawaasa Oromoo Minisootaa fi akkasumas meedikaal daaktariidha. Kiliinika dhuunfaa isaanis qabu Faamilii Kiliinik isa jedhamu. Isatti aansuudhaan mootu as gidduutti kan argaman mootu obbo yookiin mootu luba Bushraa Badhaasoo isaanis mootu luba Waldaa Beetel nabratti kan argaman mootu Sheekh Abdurrahim Dooyyoo jedhamu isaanis mootu imaama Masjid Tawhid as Simpool keessatti kan argamu jechuudha. Isaan sadan kana wajjin wal qabsiisnee waa'ee koronaa kanarratti gama amantiitii fi akkasumas gama saayinsaa yookiin mootu meedikaalaatiin gama jiru mari'achuudhaaf deemnaa duraan dursee hundi keessanuu baga nagaan dhuftan isin jedha. Baga nagaan affeerta. Tolee gaafiin kee jalqabaa kan ta'u Dr. Obsaa irraa eegalachuudha. Gaafiin jalqabaa COVID maal akka ta'ee fi miidhaa inni geessu irratti hawaasaaf ibsitanii. Abdii fayyaadii isin affeerikootii fi gara bitaa kiyyaan luba Bushraa fi Sheekh Abdurrahim wajjin dhi'aachuuf hireetan nu mijjeessuu keessaniif fayyaada. Yeroo amma keessatti argamnu tuni yeroo weerara COVID waggaa tokko keessatti biyya Eeshiyaa irraa jalqabee addunyaa wal gahee namoota miliyoona meeqa galaafate. Egaa haa ta'uti saayinsiin yeroo namatti jirru kuni saayinsiin saffisaan sadarkaa olaanaa irratti waan argamuuf jecha rabbiin dhukkuba buuseetii dawaa jala buusee jedhanii dawaan isaalleen argamuun isaa gammachuu tokko har'a waan kanarra nu affeeruu keessaniif fayyaada. Gaafii ati na gaafatteef koovidiin maali? Koovidiin akkuma beeknutti dhukkuba vaayirasiidhaan nama qabu. Vaayirasiin kun maqaan isaa dheeraa COVID-19 dhukkubni nama fidu COVID-19 vaayirasichi immoo SARS-CoV-2 jedhaniini kana sagantaalee adda addaa irratti illee haasofnee turre. Amma gaa dhukkubni kun yoo nama qabu ta'e waan hedduudha nama godha. Yoo nama dhibba tokko fudhanne namni vaayirasicha kanaan yoo qabame namni 81 yoo qabamellee mallattoon takka illee irratti mul'attu. Parsantiin 14 namni 14 immoo yoo qabame xiqqishoollee taatu irratti ni mul'atti. Namoota parsantii 5 kanaalaan yoo qabellee yarsiisu. Maal fa'aadha yoo jenne akkuma yaadattaniif vaayirasiin kun haalli ittiin qaama namaatti seenu gara funyaanii gara laagaatii fi sombaatiin somba keessa eega takka qubate booda lubbiyyee qaamaa seelii qaamaa tana keessa diree waan akka qoree tokko qaba spike protein jedhaniini saniini ol seena. Eega seene booda vaayirasiin osoo qaama namaan seenitti lubbuun qabdu eega takka nama seentee lubbiyyee qaamaa tana to'atte booda achi keessatti wal hortee lubbuu horte jechuudha. Heddummaatee achii gabbaati. Eega achii gabbaate booda immoo carraa nama tokkoffaa nama kana rakkoo adda addaa irra geessuu dandeessi. Achi booda immoo cobaa namarraa ba'u kanaan qufaadhaan haa ta'u hoggaa xifatan haa ta'u yaa qaamaa kanaan yoo harka if tuqanii namni ijaa fi afaan funyaan if tuqe akkasi daddabarti. Daddabaruus ammaas akka dhukkuboota biraatii miti yeroo gabaabduu keessa bakka hedduu geesse. Sababa sanitti addunyaalleen hulaas cufadhaa harkaas dhiqadhaa dhundhuma lama yookiin 6 feet tarkaanfii 6 irraa walirraa hiikaa harrakkaataatti nu argitan kanallee maaskii uffannee jirraa. Kunis fuula kana yoon hoggaanaan haasa'u hafuuraa wajjin wanni namarraa ba'u yoo nama umaanatti hin dhagayamu mallattoota akkallee hin qabu. Tarii immoo nama hospitaala keessas hojjetu nama wajjiniin hojjechaa oola. Yoon vaayirasiin kun qaama kiyya keessa jiraatee ana warra parsantii 81 keessa jiru kan uumaa irratti mul'anne ta'e immoo nama biraatti dabarsuuf carraan qaba. Sababa saniif namni yoo qaamni kee nageessi ta'ellee uffadhu namaan jedhanii jechuudha. So eega weerarri kun dhufe maali miidhaan inni fide yoo jennu lubbuu nama meeqaatu qisaasame tokko kana. Lammaffaa karaa hawaasummaatiin isaan gaanii beekanii bikkuma silaa rabbitti waaqeffatanillee namni walitti dhufeenyi jabaatee kun immoo hojii dhabee millions of enterprise bikki daldalaa hedduun sababa covidiin hulaa cufate hedduu jira. San qofaa miti gara fayyaatiin karaa hawaasummaatiin karaa siyaasaatiin illee waan hedduudha covid fide.
biyya nuti keessa jirru kana koovidiin kun impaaktii inni fide keessa nama duraanuu marginalize ta'e nama duraanuu maddii jiru siistamni isaa duraanuu rakkisaa ture keessattuu warra sablammii akka African American warra Native American warra marginalize ta'e jiru kana dhibeen kun yoo namuu hundallee qabaate is all equalizer garuu miidhaan namarra fidu keessattuu sabootii san haalaan guddaa ta'uu agarsiise. Impaaktii isaa kana fakkaata gaa ijoollee barattootaa meeqatu barumsa dhabee mana jira. Wanni isaa impaaktuma isaarraallee sagantaa guutuu fudhannee yaasoo dandeenya amma akkanuma dhaabee isaanitti dabarsina. Tolee Dr. Obsaa Galatooma keessattuu waa'ee talaallii irratti xiyyeeffatanii sammootu lubbuu irratti deebineetiin kan haasofnu jechuudha. Amma gamanumaan gama luba Bushraatti dabrachuudha gaafiin isiniif qabnu mootu fakkeenyaaf dhibeen fi akkamitti dhibeen ofirraa ittisuun akkamitti akka ilaalamu dhibee ofirraa ittisuun gama amantiidhaa yoo ilaalamu akkamitti ta'uu akka qabu irratti. Galatooma abdii baay'ee walirraan fagaatu waan Dr. Obsallee hime amantii yoo walitti qabsiifne namni yeroo baay'ee namni naannoo keenyaa gara rabbii iyyaa yookiin waaqa kadhata mana yaalaa dhaquurra waaqatti abdata haa ta'u immoo saayinsii illee ka uume ogummaa namootaaf illee ka kenne waaqatu kenne kanaaf gahee ofii maanni gaheen namaa waan fayyaa isaa ilaallatee dhibee isa ofirraa dhooguuf carraa waan ni kenneeraa fi keessattuu biyya kana keessatti biyya guddoo biyya addunyaa keessatti tokkoffaa guddina qabdu karaa kamiinuu yaalamuu ka danda'u namni dhibee tokko ofirraa dhooguuf yooma rabbiin illee amane yoo waaqabtillee abdate gayaa namaati jira. Gayaan namaa maali? Waan illee ogeeyyii kenneera ogummaa namootaaf kenneera. Kanaafuu warra ogeeyyii fayyaa kanniin waan isaan gorsan dhagahaniit uf yaaluun uf gargaaruun isaan irraa eegama jechuudha yooma amanillee waaqatti amanuu waan tokko ta'eet garuu saayinsiin illee faaktii waan ta'e tokko waan ta'eef sanillee fudhatee ka'eet gorsa namoonni ogummaa qaban gorsa warri fayyaa ogummaa qaban sunni waan jedhan san dhagahaniit hojiirra oolchuun at least akka namni carraa biyya lafaa kanarratti jireenya isaa dheereffatu isa gargaaruu danda'a jechuudha. Okay, galatooma luba Bushaa kanumatti aansuudhaan immoo isinis gaa'ima tokko isin gaafadhaa isin lachinuu amantii musliimaa fi kiristaanaa bakka waan buutanii fi isinis gama amantii keessaniitiin maal akka jedhu irratti kan nu deebistan jechuudha. Gaafichi akkuma isaan gaafadhe miidhaa fi miidhaa ofirraa ittisuun amantii keessatti akkami isa jedhu irratti. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم غلطوما كما بليان كي جاني دكتور أبو سافي كسمة دكتور بشان جاني تي غلطوما سي أرقمني هواسا كينا دام سكنا دبر سومر باجي ساعة أو اتعملنا أما وني غافية نغافت أمانتين كمتي لا ركوب في الرأي تسوان جلو كيستي أول ما جرق أبو مايو ربي سبحانه وتعالى وان بايئتو آيات بايئتو حديث بايئتو جرق أوان كان رنو قجلتو مرض بنيرون هنجرتو تقوم تكمتها التاكيني بلا ترى uf eegumsa godhuu keessatti namni awwala dhibeen akkam facaane akka dhibeen walittiin dabrine namni lafa kaa'e nabi Muhammad alayhi salatu wasalam akka je idha nazala at-ta'un fi ardin dhukkubni tokko korona yookiin agartee koreelaa wanni jedhamu dhibee wayii bakka tokkotti yoo argame namni bakka san jiru ka'ee bakka takka seenin je biyya takka kan dhufne je namni ammoo ala biyya saniin ala jiru akka ittiin galle jedhe biyya san irratti akka hin galle kun maal kenna dhibeen kun wal keessa faca'ee dhukkubni akka biyya mudanne jechuu uf eeggannaa kennutu keessa jira tokko kan akkasuma ammas rabbiin subhanahu wa ta'ala wala taqtulu anfusakum inna allaha kana bikum rahima lubbuu teessa hin ajjeesina rabbi rahmata isinii godhee jira lubbuun karaa ajjeesanii karaa baay'een ajjeesuu danda'an kanniin kunniin maal kenna amantiin of eeggannaa cimaa akka godhan taasisa kana keessatti fakkeenyaaf amma salaata salaannu yeroo cufa salaata salaanna maaf harka dhiqanna maaliif fuula dhiqanna maaliif agartee boota adda addaa wannoonni agartee bakka wasakaa boota adda addaa wanni dhiquun nu ajajuuf maali kunniin cufti isa eeggannaa fayyaatiin ka walii hidhate yeroo qabaannee baay'eetti irraan qaa'inu istinjaan nu baanu kun namni agartee qaama dhiqachuun harka wadda'achuun
wuduu agodhuun kun cufti isaa parpazii isaa qaba maaliif akka rabbiin lafa kaa'e kana keessa dubbatamee jira kun cufti fayyaa irratti amantiin akka eeyiduu akeeka jecha kanaaf walumaa galatti ma anzala Allahu rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhukkubni tokko itti dhufu dawa waliin dhufa jedhee nutti beera rasuulli alayhi salaam idan kanaafu amantiin islaamaa jalqabu maayyuu waa'ee lubbuu ilma namaa hifdha nafsi kulli maqaasida al-khamsa jedhaniiti waa shan bu'uura ka godhatu ka amantiin cuftinuu itti akeeku waan san keessatti wanti shan very important ka ta'e jira san keessa eegumsa lubbuu ka jedhu hifdha nafsi hifdha al-aqli aqlii eeguu tiisuu fayyaa agartee lubbuu namaa eeguu lubbuu agartee dhala namaa eeguu qabeenya eeguu waan jedhu waa shan babbareedduu dubbatama fakkeenyaaf ani waa'ee san keessaa amma kitaabni kee kan irratti barreesse waa'ee hifdha al-aqli PhD kee irra hojjetaa jiru aqliin ilma namaa maaliif akka eegamtu rabbiin karaa godhe waan jedhu irratti kitaaba barreessee jira ammaan tana wanni kun cufti amantiin akka eegumsa goote akka dhukkuba agartee itti dhufe dhukkuba san irratti eeggannaa barbaachisu akka gootu amantiin akeeyti yeroo dhiphinaaf jecha baay'ee haasa'uun hin danda'amu garuu ammoo kuniif itti akeekuuf gayaa jedhee laada. Eeyyaan ammas sagantama yookiin taappii gama san keessoo hin baanetti gaafii ta'an akkasiin gaafadhee jechuun gama isaaniitti dabrachuudha gaafiin itti aanu mootuu akkasuma dhibee ofirraa eeguun barbaachisaadha ittiin dhibee ofirraa eeguun mootuu bu'aan isaa maalidha? Dhibee koroonaas haa ta'u biroos haa ta'u garuu ammatti xiyyeeffata kan haasaa jiru koroonama kana irratti kanaafuu bu'aan dhibee ofirraa ittisuu hoo maali gamantiitiin? Dhibeen ofirraa ittisuun bu'aan isaa baay'ee community nagaa qabutu jiraata community fayyaa qabu jiraata ummata nagaa qabu jiraata nagaa fayyaa qabaatu malee jiruun hin deemtu fayyaa qabaatu malee barachuu hin dandeettu fayyaa qabaatu malee dalaguu hin dandeettu fayyaa qabaatu malee ilmaan horuu hin dandeettu fayyaa qabaatu malee wanti fayyaa jedhamu kun akka amantiititti ra'asal maal jedhanii qabeenya mataa ol aanaa jecha waan ati qabdu keessa rasuul alayhi salaam ni'matan maghbuunun fiihima kathiirun min annaas qananii lama namni isii keessatti waan isiin taateen beeku jedhe eega isii dhabe qofa beeka jedhe san keessa fayyaa dubbate fayyaan namni fayyaa wayita qabu qabeenyatti ilaalu waan waa qabu ittiin fakkaatu wayitii fayyaa san dhabe qofa akka fayyaan waan isiin taate beeku namni yoo fayyaan qabaatiin qabeenya sibira astuulanii doolaara fidanii saaxiniin sibira kaanii sii waa nyaachuu hin dandeenye sii socho'uu hin dandeenye sii ol ka'uu hin dandeenye maas sii godha duniyaan tun qabeenyi kun kanaaf akka malee agartee fayyaan barbaachisa healthin alqalba saliim fi jisma saliim qaamni nagaa qabu qalbii nagaa qabdu yoo qabaate waan guddaa hojjechuu danda'a kanaaf akka gaariittiin amantiin islaamaa waa'ee fayyaa laafinnatti ilaaltu wanni fayyaa waan baay'ee fayyaan yaani waan baay'ee agartee baay'ee barbaachisaa amantiin islaamaa akkasiin ilaalti. Tole isinis gama keessatti dabraa luba bushaa jechuudha gaafima isaanii gaafadhe kan isinis amantii keessan irraa deebistu jechuudha gaafichi akkasuma dhibee ofirraa ittisummaaf barbaachisee fi bu'aasaa jiru irratti. Yaa kunin uumee namaatittu waan barbaachisa namni yoo fayyaan qabaanne anam osoo fayyaan qabaanne as dhufee si waliin haasa'uu hin danda'u. Jalqabuma eenyummaan namaatu ka isa barbaachisu qabeenyi guddaan fayyaan kun parsanaalii yookiin dhuunfaa irraa jalqabeeti akkasuma maatii irraa jalqabee maatii extend family ka jedhamu yookiin ammoo soddaatii ta'uu hin danda'a karaa kamiinuu kana hundumaa fayyaa yoo dhabee jedhee waan baay'ee maal godha dhiibbaa guddaa fida jechuudha. Kanaaf fayyaa qabaachuun tokkoffaa jireenya gammachuu akka jiraattu si gargaara. Jireenya gammachuu obboleeyyan kan kee waliin akka jiraattu si gargaara. Jireenya gammachuu maatii kan kee waliin akka jiraattu si gargaara. Ba'aa namatti illee taatu namni ba'aa argitee ba'aa jechuun bardanii namatti ba'aa hin taatu uf dandeettee nama biraallee gargaarta jechuudha. Ka biraa ammoo faayidaan isaa maali? Tokko yoo fayyaa qabaatte productivity taata. Oomishuu dandeetta, hojjechuu dandeetta, hawaasa kan kee gargaaruu dandeetta. Nu amma oduu fayyaan qabaanne as teennee kaaneeti waa'ee muuxannoo qabnuun namoota haasa'uu hin dandeenyu. Kanaafuu fayyaan barbaachisa. Hawaasaaf haa ta'u, dhuunfaaf haa ta'u, maatiif haa ta'u, biyyaaf haa ta'u, akka siyaasaatti illee haa ta'u namni siyaasa hoogganu amma heddaata guyyaa sadiif hospitaala seene Trump hagami socho'e lafti. You know fayyaan furtuu jireenyaati gabaabamatti. Tole gamanumaan gama Dr. Ashaad Qabsaatti dabalachuudha. Egaan akkuma beekamu yeroo ammaa kanatti
dhibeen COVID kuni erga nama miliyoona 70 ol akka addunyaatti faalee akkasumas immoo lubbuu miliyoona 1 olii kan erga balleessee booda galaafatee booda yeroo ammaa kana talaalliin isaa vaaksiinii isaa argamee jedhamaa jira jechuudha. Akkasuma Minnesota keessattis raabsamuu akka eegale quba qabna jechuudha. Isumaan wal qabatee talaalliin koronaa kun maalidha? Akkamitti hojjeta? Kan biraa mootu talaallichi kun dhibee vaayirasii COVID kan akkamitti ittisuu danda'a? Gaariidha, gaaffii gaarii. Fayyaan faayaa jiruuti jaanii rabbi fayyaa guutuu nuuf haa kennu. Koronaa kanallee maree bikkatti haa deebisu. Talaalliin tun tarii qorichaa rabbi buusee waan kana goda jinnii nurraa deebisu rabbi haa godhu. So koronaa vaayirasiin dura talaalliin akkamitti hojjeta? Talaallii jechuun maali? Talaallii jechuun waasii kenname osoo dhukkubni sun sitti hin dhufne ittis amma dubbachaa jirtan kana osoo dhibeen hin qabne waan kana talaallii tana sii godhanii talaalliin tun tarii yoo vaayirasii haa ta'u baakteerii haa ta'u kan si qabu taate ittisni qaama keetii qophaa'ee eegee waan jiruuf akka ofirraa ittisuu fi namaa kennama jechuudha. Ittisni qaamaa maali? Ittisa qaamaa kun immune system jaaniin. There is adaptive and innate immune system waan jedhamu jira bakka lamatti adda qoodama. Innate immune systemiin kan namni amma fakkeenyaaf taa'umsa keenya kanarratti kalloon qaama keenyaa kuni akka vaayirasiin yoo muramne akka vaayirasii haa ta'u jarmiileen adda addaa nu seennu godha jechuudha. Kuni duroo ittisa duraati. Yoo qaama keessa seenes loltuu raayyaa ittisa qaamaatu jira. Kana keessaa maqaa jedhuun egaa saayinsiitti tokko gannu seensisa. Immune systemiin gurguddaan phagocytes, white blood cell kana keessaa B lymphocytes, T lymphocytes waan jedhamutu jira. Kuni yoo jarmiin illee si seenuu baate hojii takka qaama keenya kana keessatti lubbiyyeen qaamaatu dulloomtee faduuti. Kunumaa dhaqee ka saampil godhee okay kun yeroon isaatti geessee jirti jee ka fuudhuutu jira jechuudha. Ammas uumamumaan lubbiyyeen qaamaa seeliin tuni ni dhalatti tarii hojii takka wasanaa baati. Kara kaansarii fa'aa jijjiiramuu barbaaddi jechuudha. Kana keessa deemee ilaalee tun hin taane jee ka mancaasu jira jechuudha. Akkasuma yoo jarmiin qaama keenya keessa seentee amma akka koronaa irraa haasawaa jirra. Qaamni keenya kun maal godhaa? Jarmiin seente tuni waan ittiin beeku sifa ittiin beeku qaba jechuudha. Wanni abdii godhu ijji ta'e nu hundinuu ija qabna. Garuu fuulli kee akkaataan itti taa'e dhaabbanni kee nuun adda jechuudha. So qaamni kunis ittisni qaamaa kun akkasitti beeka. Yoo vaayirasiin tun isa seente ta duraatiif waan qaamni keenya beeynee nu seene waan dabaa nu seene jeeti ifirraa ittisa ni injifata. Karaa lammadaatiif immoo daran qophaa'a. Kana maal jaaniin memory cell jaanii fuulduraaf yoo tarii jarmiin kun kan deebi'u ta'e qophaa'eetiif eega jechuudha. Hogguusan fuula kee dhiisii shurufkumateetu arginaan osoo ati qaama keetirra dhiibbaan finne sirraa mancaasa jechuudha. Amma gaa kara talaallii dhufa. Talaalliin tunis maal gooti? Vaayirasiin koronaan kuni vaayirasiin kun yoo qaama seene akkuma reefu jennetti seelii qaamaa kana injifateeti maashinarii yookiin achi keessaa warshaa seeliin tun qabdu kana gargaaramee ifora. Iforeeti rakkoo fidaa miti. Tan amma godhan maali? Akkuma saayinsiin chaayinaadhaa vaayirasiin kun genetic sequencing isaa kana jee baasetti yeroo gabaabduu keessatti kaampaaniin tun amma duraas waan kana qorachaa waan turteef jecha amma miilli namaa koodii qaba ijateetiif koodii godhuu qaba rabbiin uumaadhaan genetic material jedhanii there is a blueprint akkuma maandisni mana kana ijaaruuf blueprintii lafa kaayyatutti qaamni keenya kunis gurri akkana haa ta'u ijji akkas haa ta'u funyaan akkana haa ta'u kana ka qabu blueprintii qaba jechuudha. Haadhaa fi abbaarraa wanni ilmatti dabru sani genetic material san keessa jirti. Koronaanis qoree qaama isaa ka qabu kan amma footoo irratti argitan kana spike protein jedhaniin spike protein kanaatu akka seelii namaa seenu godha. Sunis waan saniif kood godhu qaba koodiidha qaba jechuudha. So amma saayinsistoonni maal godhanii vaayirasii guutuurra spike protein kana qaamni nu wanni kun koronaa jee hubatee ifirraa ittisa maaliif hanguma san fuunee kara talaalliitiin jijjiirra kajoo yaalii godhuu jalqaban jechuudha. Amma gaa
koronaan qaama nama seeneeti waan qaama keenya seeneeti waan godhaa miti. Kunis injiniir ta'uu qaba vaaksiinii kana ta'uudhaaf. So maal godhanii veektara jedhanii ammaan tana kaampaaniin lama adnoo vaayirasii takka chimpaanzii takka immoo kan vaayirasii takka utaaloo yookiin diifa nama kaaftu jira yartuu tana laaffisaniiti jenetik maateeriyaalii kana keessa galchanii akka isiin tun baadhattee qaama namaa keessa fiddu godhan jechuudha. Hoggaa asseentu lilmeedhaan hoggaa sii diran achi keessaa wanni suni lubbiyyee qaama keenyaa keessa seeneeti spike proteinii san oomisha. Vaayirasii guutuu miti just spike proteinuma san qofa oomisha jechuudha. Hoggusanii qaamni keenya recognize godhee ahaa wanni kun waan sanii miijee ittisa qaamaa immune systemitti horata jechuudha. Tokko akkana godha. Pfizer and BioNTech jedhanii kaampaaniin lameen waliin hojjetan maal godhanii lipid bilayer jedhaniiti cooma nyaajannuuni. Kana xiqqishoo isiitiin golbanii diran. Maaliif yaan dhiiga keenyaa keessi bishaan addummaata. Hydrophilic jedhaniin. Seeliin immoo golbii isii qolollisii seelii tana lipid bilayer jedhanii wanni hundinuu akkanumatti ol hin seentu. Meesajii qabaachuu qabdii hayyama argachuudhaaf takka ammoo lipid bilayeriin kun waan faatii ta'eef jecha kolesteroo fi faatii asidii fi waan adda addaa waan qabuuf jecha keessa dabruudhaaf fakkaatu qaba jechuudha. Waan san ta'eef jecha lipid bilayerii san itti godhanii saniini qaama keessatti introduce godhan jechuudha. Amma saniitu qaama seenee spike protein kana oomishee talaalli sun at the end of the day galmisiisan. Amma gaa talaallee takka arganii ni hojjettii baranii mootummaan waan kana review qaamni waan kana gilgaalee wanni kun ni taati moo taatu jedhu san fudhachuudhaaf waan keessa deemtu qabdi. Talaalliin biraa akka pooliyoodhaa talaallileen adda addaa waggaa 10 ilaa 20 fudhattu ture jechuudha. Kana wanni adda godhu manufacturing amma teknooloojiinis waan haalaan wayyuutee jirtuuf jecha saffisaanii oomishanii hojiirra oolchuu jalqaban jechuudha. So dura osoo talaalliin magaalaa irra hin dhufne yoo gaafiin ta'e kana ta'u ta'e akka namaaf akka gaariitti adda bahu. Eeyyaan isaa isuma wal qabatee gaafii tanallee gara caa'u deebisee iyyuu sunis waa'ee yaalii kiliinikaa kana clinical trialii fi akkasumas immoo hawaasnis talaalliin kun godhuuf akkamitti argachuu kan dooratti so gaaficha wal qabatuuf wal qabate. So clinical trial jedhaniin. Trial jechuun maal takka maal jechuudha? Shaakallii jechuudha. Waan takka gaa wayirra shaakalteeti yoommaan tana namni kubbaa taphatus dura shaakaleetichi booda professionaala ta'a. Wanni sun professionaala jedhanii sii kennuudhaaf shaakalaati keessa dabartuu jira jechuudha. Sun maal? Phase 1 trial hoggaa jedhamu dura wanni kun ni hojjettu moo hin hojjettu eega baran booda wanni kun is it safe? Is it effective? Kaja'u namarra laalan. Duraan animaan irra laalanii now it comes to humans. Namni hedduun ka dhukkuba adda addaa qabu yoo dawaa waan kana kennaniif yoo rakkoon biraa dhuftellee tarii vaaksiinii kana akkan taane first they recruit healthy volunteers. Nama rakkoota kan qabne nama urmiin achiin tarin kana walitti qabaniiti talaallii tanarra laalan jechuudha. The most important thing is it effective? Is it safe? Safety isa laalan jechuudha. Then achi booda phase 2 irratti nama yaangii kanaas nama ammaas urmiin deemtees waliif fidan jechuudha. First healthy people then nama fayyaa rakkoo fayyaa biraas qabus kammoo yoo talaallii tana kannan namoota talaalliin kannamuuf bikka bu'uu danda'u. So hawaas gareen tokko hoggaa teessu gareen tun bikka nu buute hoggaa jaammaal jechuudha. Qaama keenya isaan kunii nu fakkaatanii jechuudha. So nama haga tokko walitti qabaniiti ammas talaallii tana itti ilaalan. Itti hoggaatti ilaalanii ammas gaafiin sanu is it effective? Is it safe? Safety kana ilaalan jechuudha. Then achi booda hedduu baay'isan nama. Right? Hoggaa hedduu baay'isan kana protokoola adda addaa qaba. Jala deemanii ilaalaniiti. Wanni kun hojjechuu dhabuusi ammata koronaa tana akkam godhan fakkeenya tokko fudhanna.
Pfizer faan fuudhaniiti nama 30,000 fakkeenyaaf nama 30,000 fudhatan. Nama 30,000 kana bikka lamatti adda qoodan. Namni kun waggaa bikka lamatti adda qoodamu cinaan tokko palsiiboo armi jaaniin. Kun immoo nama dawaa kana dawuma dhugaa san argatu. Kun seelii numa diraniif. Right? Dura adda baasanii saalaa fi urmii fi namni kun wal fakkaachuu qaba. Booda akka gartee wanni kun hojjetame hin hojjenne akka nama shakkisiifne they are equally distributed adda baasan. Lammaffaa deebi'aniiti kasilaa talaalii dhugaa argatuu fi kasobaa argatulleen akkuma kaan diranitti dirama jechuudha. Bishaanillee su diru jiratan atin beektu kam sii diranii. So amma achi booda intervaal qabaniif torbaan tokko haa ta'u torbaan lama haa ta'u maal godhanii nama san dhufaniiti akkuma nama koronaa funyaanirraa nama fudhanii nama laalan kana ni laalan dhifkaa akkam qabda jedhanii nama gaafatan daataa kan hunda walitti qaban. Guruppii kanarraas walitti qaban sanirraas walitti qaban gattaaniiti analaayiz godhan jechuudha. Ammoo talaalliin tuni haaree waan taateef namoonni ammaas dhukkubnummaan kun qabeehu namni yartuun tokko deebi'eetis nama qabu waan danda'uuf tarii namnummaa wanni kun qabe yoo deebi'ee kan nama qabu taate ittifni qaamaa namaa kuni darraa'uu danda'a laaffachuu danda'a waan ta'eef talaalliin tun hogguu lama namaa kannamte jechuudha. Day 0 and then day 21 akkasi kannan. Ka AstraZeneca fi ka Pfizer inni wal fakkaata. Talaalliin tun gosa 5tu jira. Johnson & Johnson, AstraZeneca, Moderna kana kaampaaniin tun warri akkasitti hojjetu kana. Tokko isaa keessa yoo seennee ilaalle bikkatti wal dhibam qaba. Bikkatti wal fakkaata hedduun isaanii wal fakkaata tokkuma fudhanna jeeti. Eegaa daataa kana kollekti godhan booda laalan jechuudha. Tokkoffaa nama 30,000 san 15,000 haa laallu. Namni sun hojii akkuma kaanitti deemee hojjetata. Maaskii uffadhu siin jaan akkuma ambitii taatu ta'a jechuudha. Tokkoffaa rate of transmission nama meeqaatu waan kanaan qabame yoo qabame immoo nama meeqaatu haalaan yarate wal bira compare godhanii ilaalan. Right? So amma ka Pfizeridha it's close to 95% effective only. So 95 jechuun nama 100 keessaa namni 100 dirate percentage 100 keessaa namni 95 waan kanarraa eewalamuu danda'ama jechuudha. Okay. Bikkitun is very important. Talaalliin namni hundinummaas hin fudhatu. Namni kun ni sodaata. Kun mi'a balaa godhatu jaa. Haa ta'uti there is something called herd immunity. Herd jechuun tuuta horii tokko ilaalle san keessaa hundinuu dirachuu baate persentii 67 ilaa 70 yoo kan diratan taate nu keessaa namni gartee sodaatelleen protect ta'a jechuudha. Maaliif vaayirasiin sun yoo na qabe ani talaallii godhadhee yoon jiraadhe na qabus na yarsu takka naa qabuu hin danda'u si dabruu hin danda'u. Ati hin diranne haa jennu. Ati maasitti eewalamte Sheekh Abdurrahiim diratee jira haa jennu. Inninis diratee jira haa jennu. So ati jidduu tanatti golbamte bobaa keenya jalatti haftee jechuudha. So herd immunity jechuun san. Amma gaa yeroon tun yeroo emergency yeroo sardamaa waan taateef vaaksiniin kuni emergency use authorization jedhanii Food and Drug Administration damee tika fayyaa ka dawaan kun hoggaabee kiniinni hoggaabee medical device wantoonni sila qaama namaatiif medikaalaaf itti fayyadamu kun hoggaabee boordii review gootu jira. Jarri kun review godhaniiti approve godhan. Amma kan ammoo yeroo hamaa keessa waan jirruuf jecha emergency authorization emergency basis haa dafee approve nu godhu jedhanii approve godhan jechuudha. San jechuun safety hunda keessa dabreeti malee shortcutii miti. Akkamitti yeroo gabaabduu kana keessatti dhukkubni kun wagguma tokko keessatti argame talaalliin yeroo gabaabduutti argame ka jiru there is no shortcut for safety. Garuu manufacturing irratti distribution irratti because of the technology'n haalaan waan saffisaan hojjetteef jecha dafee nu dhaqqabuu danda'e jechuudha. Kan akka personally boru baalamaan qabamma talaallii san godhachuudhaaf. Boru ganama sa'a 8 So recommendationii isaaf hawaasni kan fudhachuu qabu illee dhumarratti ni himna. Amma afoonni san fakkaatti. Tolee gaafiin itti aanu mootuu asuma isinirraa eegalaa luba bushaachuudha. Gaafiin itti aansu maal jetti impact yookiin mootuu rakkoo covid kun hawaasa irraan geesse. Irraa gama amantiitiin ol qabsiistanii haa ta'u gara hawaasummaatiinis yoo nu deebistanii sirriitti. Yaa amma asittuu impaaktii guddaa argaarra.
maarchi bara dheengaddaatiin duratti afaan namni xaxatee akkana ukkaamametti nama waliin haasawu. This is a part of impact. Impact inni fide tokkoffaa hawaasa addaan baase addaan fageesse maatii ijoollee walitti dhufan maatii walitti dhufu hawaasni akka walitti dhufne hin daangesse. Akkasuma ammoo diinagdee biyyaallee hin laashofsee waan baay'ee impact inni fide negative impact hin baay'ee. Kanuma keessa maa inni namoonni illee impactiin kun ammoo xiqqoo gara positiivitiitti yoo ilaalu gara amantaatiin namni xiqqoo qalbii gara waaqaa akka deebisu taasiseera. That's positive way akka positiivitiitti hin ilaalla. Haa ta'u ammoo negative impactiin kun akkuma jiruutti yoo ilaallamu biyyuma kana keessattuu biyya guddatte addunyaa keessatti tokko jedhamte ka beekamte diinagdee isii akka godhee namoonni unemploymentiin baay'ee ka jiru hojii hiikee mana galee ijoolleen mana ukkaamamte iskuulli cufamee tiraanspoorteeshiniin hin jiru sektariin adda addaa paaralaayizii ta'eera. Kanaafuu impaaktiin kunini sooshaal laayifii haa ta'u ikonomii irratti haa ta'u akkasuma immoo siyaasa irratti illee yoo ilaaltanii jetta impaaktii guddaa fideera jechuudha. Kanaafuu kunini negatiivii waan ammoo jidduu seeneeti amma fooyya'aatuma numa deema. Kana impaaktiin negatiiviin jennu gara akka nama amantaatii yoo ilaallee jennu ammoo namoonni baay'een qalbiin isaanii sodaa waaqaa akka argatan akka beekan akka ta'an at least positiiviin garanaan ilaalla jechuudha. Yes. Okay, isuma sanarratti Sheekh Ibrahimis wanti dabaltee yoo jiraate impaaktii fi rakkinni uumame kana keessatti. I think waan baay'ee waan dabalullee natti hin qabu maaliif jennaan wanni jiru kanuma. Wanni kun ammallee wanni rakkoon COVID-19 kun fide rakkoo ganda tokkooti miti. Rakkoo addunyaa guutuu ta'ee argamuun kun impaaktii isa guddaa ta'e keessaa isa tokko. Addunyaan gandi tokko ka keessaa nafin san birallee achi taree dur nama ka cufee jedha yoo duuba mootota wanni hedduu marsee bira taa'ullee dhaqee qaba wanni kun hin sodaatu. Balbala inni seenuun hin arganii. Bakka biraa ammoo koovidiin kun waan baay'ee qaba akka amantii yoo laalle gosa gaarummaallee qaba. Dhibeen gaariin hin jiru ammoo dhibeen gaarii jedhanii jajatan hin jiru. Wanni lubbuu namaa balleessu wanni agartee jiru nama harkaa balleessu gaarii miti. Gama tokkoon waan agartee namni waa irraa baratu jira. Duniyaa tana keessatti taarika duniyaan qabdu keessatti dhibeen tokko yoo bu'e biyya guutuu walgahii waan jiru natti hin fakkaatu. Ani akka waa dubbiseetti hin argine. Kuni waan walgahii duniyaa hin hambifne duniyaa tana akkatti balballi cufattee ta'e irraa haftee jirtu Allahu a'lam. So kuni gartee waan ajaa'ibaati waan takkuu mul'atini ammoo rabbiin subhaanahu wa ta'ala nurraa haa deebisu. Rabbi kadhaan ni jira. Wanni inni dalage waan guddaa miidhaan agartee argame. Okay, galatooma. Kanatti aan so'aal Musaa dinkina gara xumuraatti deemaa jiru waan ta'eef gara xumuraatti deemna. Jalqaba irratti kan irraa dhageenyu ogeessa fayyaa Medical Director Dr. Obsaa irraa jechuudha. Isuma vaaksiinii kanaan wal qabate jechuudha. Personal recommendation COVID kana talaalli isaa kana hawaasni akka kamitti akka fudhatu qabu irratti isin yaada keessan yookiin immoo dhaamsa keessan dabarfattanii isaanis dhaamsa wal fakkaataa dabarfatan jechuudha. Tola. Baga Rabbiin siin nu ga'e is actually a historical moment. Yeroo gabaabduu kana keessatti dhibeen kun addunyaa wal ga'e. Yeroo inni wal ga'e sana ammaas ijoolleen zuumiin karaa adda addaatiin Rabbiin kanuma dhibeen kun jiru karaa hedduu Rabbiin nu qabeessillee. Nu qabee talaalliin tun dhufte amma eenyutu argata duratti irraa jalqabnu. Talaallii ka dura argatu sadarkaa duraa irratti warra healthcare workers warra ogeeyyiitu fayyaa jedhaniini. Ameerikaa keessa nama miliyoona 20tti aanu warri healthcare workeriinu nama biyya takka ga'e jechuudha. Healthcare workers. Jara sanii fi dura sadarkaatti kannanii fi sanitti aanee immoo long term care residents nursing home warra jiru close to 3 million 4 million warra ta'u jira jechuudha. So they get at first saniitu argata. 20 million healthcare workeriin kuni everyday nuti warra covid kan warra tajaajilu. Kaleessa nama hospitaalaan hojjechaa ture. At least 3 or 3 people were COVID patient in Anteker godhaa ture jechuudha namoota kudhan ilaa 20 tajaajila. Saniifuu yoo nuti warri tajaajilu kun hedduun isaanii ka dhukkubsatee manatti hafe tarii maatiin irraa dhukkubsatee kuni
impact reefu dubbannu sanirraa impact inni hojii irratti fide keessattuu hojjettoota irra fide laafaan psychological impact family impact waan laafaa waan hin ta'iniif covidiin kun talaalliin kun dhufuun warra ogeessota fayyaa kanaaf ni kennama warra nursing home jiru kanaaf ni kennama maaliif kategoriin namoonni haalaan miidhame dhukkuba kanaan miidhame nama urmii isaaniitti ol deemtuu fi dhibee waaroo ka jennuun chronic disease warra qabu hedduun isaan sanii gaaga'ame waan san ta'eef talaallii tana isaaniif kennuun warra hojjetaaf dura kannanii dalachi booda baachiin itti aantu immoo probably nama 50 olii yoo itti aansan maaliif yoo kategorii san laalan namoonni naannoo sanii close to like 180 million biyya tana keessa ka jiru namoota saniif yoo kenname at least herd immunity reefu jenne san nama haga tokko golbuu ni dandeenya ka jenne saniif nu dhiyeessaa deeme jechuudha biyyi tun nama miliyoona 300 fi toora 20 kana qabdi warri immoo talaalliin tun namoota amata 16 gadii irratti yaalamne namammaas ulfa qabu hedduu nammaas namoonni kun ulfa qabu yoo covidiin qabame hedduu miidhamu garuu talaalliin isaan irratti yaalamne eega dhukkubni kun qabee kan isaan akkana godhu taate warri ulfa qabulleen haa fudhatu ka jiru beeytonni hedduun kana advocate godhaa jiranii hawaasa kiyya maaliin gorsaa aadaa godhanneeti hanga namni tokko dhukkubsatee yaratee itillee irra ciisu namni keenya mana hakimaa dhaquullee hin fedhu biyya tana aadaa biyya finne saniin jiraachuun xiqqoo nama dhiba maaliif akkuma asiin gorsaa turani lubbuu namaatu lubbuu rabbi nama kanne tana abbaan itti gaafatama qaba keessattuu bikka tajaajilli jirutti sanamaa wal qabsiisee talaalliin tun gaafa isin geessetti fudhadhaan jaa gaaf biraatis bal'inaan walitti deebinee haasa'uu dandeenya waa'ee talaallii tanaati ammaaf antiyya borumiyaan diradhaa torbaan 3 booda ammaas talammadaanii arganna nu hundaa rabbii waliin nu hageessuun jedha. Akkamiin isinis dhaamsa hawaasaa qabdoo jiraate waa'ee talaallii kanarratti? Dhaamsa kennuun duratti guddisee obboleessa kenna Dr. Obsaa galatoomfachuu barbaada. Clarification yookiin ibsa inni nuu kenne kanaaf waan baay'ee hubadhaan akka dhuunfaatitti because isarraa hubadhe kana scientific fact qabateeti inni ka dubbate hawaasa kennallee barsiisuuf bakkeetti namoota tajaajilutti illee ogummaa yookiin ammoo informationii odeeffannoo gaarii argadhe ammaal dabarsuu barbaada warra keessattuu kiristaana jedhamnee waamamnuuf namoonni karaa adda addaatiin uduu ogummaa kanaa hin qabaanne feesbuukii irra ta'anii miidiyaa adda addaa irra ta'anii vaaksiinii kana yookiin ammoo talaallii kana hin fudhatinaa keessattuu amantaa kiristaanaa keessatti maaltu jira isinitti fakkaataa bara dhumaa keessatti lakkoofsa 666 ka jedhamu watu jira inniniin sunini akka dubbatu kitaabni qulqulluuni harka mirgaa irratti yookiin ammoo kallacha kana irratti bara dhumaa irratti namaaf kennamaa ka jedhu malee vaaksiinii keessa yookiin ammoo talaallii kana keessa wanti ta'u hin jiru kana beenneet fayyaa keenya eeggachuuf waan namoonni jedhanii sobaan waan dubbatan sodaattanii yookiin akkas jettanii amantaa walitti qabsiisuun hin ta'u. Amantaan ta lubbuuti, ta hafuuraati. Qaamaan ammoo qorsi hin jiraa, exersaayisiin hojjechuun hin jiraa, nyaanni hin jiraa, qaamni keenya fayyaa akka argatuuf qaama keenya sosochii hin jiraa. Kabraa ammoo nyaata gaarii nyaachuun, qorsa ammoo fudhachuun kunillee karaa namaatiin waan ogummaa namaaf kenneef isaanillee fayyadamu kana sodaattaniit waan biraatiin nas seenaa qaama kiyya keessa seenaa jettee sodaatteet wanti jedhu jiru kun obsa is a doctor inni doktarii ogummaa qabuun gorseeraa kanaafuu biyya kana keessa baratee nama recognized ta'ee yookaan ammoo beekamtii kennameeruuf waan ta'eef isarraa ka'ee ta'anillee wanti isiniin jedhu amantaa wanti wal qabatu hin jiru yoo waan hafuuraa ta'e waan lubbuu yoo ta'e waan nafsa yoo ta'e sun tarabbiiti harka rabbii jirti guyyaa kan kee malee hin duutu vaaksiiniin kunini akkuma qaranni jedhe qaama kan kee akka waraana alaasit dhufu san akka ofirraa dhoggituuf kasi qopheessu malee waan biraa wanti si keessa seenu hin jiru 66 jaha kasi keessa seenu hin jiru kanaafuu akkasitti laaliiti of gargaaraa ka jedhu dabarsan. Luba Bushaa hedduu galatoomaa isiniin jenna akkanumaan Sheekh Abdurrahim isiniin xumura.
Tole, marti keessanuu galatooma. Seentuun ukkaamsitee waan dubbadhu. Ifa manaa godha. Akka malee ukkaamsitee. Duuba hedduu dhugatti nu huyyuu hubannaa gayaa baay'ee argannee Dr. Obsaan galatoom. Nu wajji jiraachuun namni ogeeyyiin akkanaa qabaachuun uummanni Oromoo hedduu waan gaarii. Ammallee ani gartee wanni rikomendi godhu asumatti bal'inaan ibsi kun akka nuuf godhamu barbaanna. Gara koominiitiin ta'inna gara gartee akkaataa hawaasa keenya keessatti hawaasni keenya bakka adda addaatitti tajaajila argata. Kanaaf nu wanni jennu rakkinni kun doktorri itti amanee damaa kana wanni kun kanaaf ta'e jedhamee hawaasni fudhatee rakkoo amma jiru kanarraa fooyya'ee namni jiruun isaa bakka durii sanitti deebi'uun barbaachisa. Waan hedduutu taaxiil ta'eera gartee impaakti ta'ee ammaan tana jiruun hiikkattee waan jirtuuf yoonni kunniin goggodhame malee karaa sanitti deddeebi'anii jiruun tun ijoolleen iskuula deebitee namni hojiitti deebi'ee namni jiruu jibbee mana keessa taa'u ammaan tana nama xiqqoo namni mana qabu waan beekuuf jecha malee namni gariin jiruu tana jibbee jira. Ani mana kana taa'ee as ooluu irra du'uu naaf yoo irra jedhee fajjeesee illee hin jira. Hedduutu rakkoo adda addaa keessa seeneera. Kanaaf wanni godhamuu qabu keessattuu hawaasni keenya waa hin shakkaa hin sodaatallee dhugatti naaliifuu dawaan taaneen akka inni na miidhin waan jedhu jiraachuun ni mala. Kanaaf ammoo ogeeyyii akkanaa kana ofitti finnee waliin haa mari'annu hawaasa keenyaaf ibsa barbaachisu haa goonu barumsa barbaachisu haa kenninu koominiitiin hambaa gara jiru jabaatee hawaasa ofii barsiisaa jira. Nus agartee hawaasa keenya barsiifnee waan dandeenyuun akka wanni kun agartee fudhatamu taasisuun barbaachisaa jedha. Egaan Maayyii irratti waan jiru. Namni asumaanii kan inni dabarsuu barbaadu International Oromo Health Professional Association COVID-19 vaaksinii irratti Dr. Sintaayyoo, Adeeshii, Dalfiyaa, Dr. Ismail Zoomiin godhanii turanii guyyaa lama sadii dura 1 hour ka deemu ibsa gaarii kannanii turan. Individual vaccine kana tokko tokko irratti haasawanii. Waan san ta'eef I invite all you guys to watch that for more details. Bikka waaqeffannaatti, bikka masgiidaatti personally and akka Oromo Health Professional tu nu afeera dhufneeti slaidii qopheessinee waan akka namni namaaf bulbullisiisii galu goone namni waan beeke hoggaa fudhate beektaa umaatii miti dukkana deemurra ifa goonee fi akka gaaritti hubatanii akka goonu asumaan isinillee itti himu barbaada. Invite us, will come. We will. Yeah. We will do. Inshallah. Okay, daawwattoota keenya marii keenya guyyaa waa'ee talaallii koronaa irratti Dr. Obsaa Luba Bushraa Badhaasoo akkasumas tumurtuu Shee Abdurrahiim Dooyyoo wajjin taasifne kan maanta furachuudha. Yeroo arganne isa kana irrattis ta'e sagantaa biroo irratti bal'inaan kan walitti deebinee haasofna akkasumatti isin hunda keessaa inni hedduu galatooma ulfaadhaa isin jenna. Nagaatti. Galatooma. Yaada. Yeah, thank you.